Silaa baddana burqaa sanatti dhaqqabatteen dawaa kan harkattu taate siif baraaramte. Tun qadaa miti qaddara sirraa duute rabbi siyaasa barsiisuu jaaniin. Kun gosa waan ijoo keessaa baate. Taatu bakka takka ciniinuu qabdiimi. Kulonfaa. Yoon dhufe nam 10 dhufe bakka yoon mala rabbii tanatti gaafa firaashuma isaanii fidanii irra dhalan malee hin harkatu haa. Kun seennaan adaree seenutti narraa duutee akkasirra ifa karaa deeffadhee galfadhee isbitaala dhabaa jecha. Hafuuraa qatitti jaa wanta funyaan itti kaayan hin jiru jechuudha. Nama kana osoo gaa'ee haakimu jiranu osoo rakkoo tana silaa waan barbaachisaa harkachuu jiru yoo du'e nama kun gaa'ee ni sabbaran jechuudha. Akka malee ilmaan kana dhabu jira jechuudha. Akka malee dhabu jira sabbarullee dadhabne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a dhufneeti nu taaziyaa iddoo du'aa kee obboleettii teenya ta duute Hawwaa Amanuur Rabbi rahmataa godhuufu Jannatul Firdaus Rabbi haa qananiisu. Achitti maatii isii bira dhufnee bakka haati isii Asiinaa Ahmad Haji Bushiraa jirtutti ollaa wajjin taaziyaa san keessa dhufnee Rabbi siyaasa barsiisu jechuuf dhufneeti qe'ee tanatti argamnaa jechuudha. Kanaaf namuu silaa'uu duuti karaa keenya waan ta'eef maatiin tun haadha ilmaan shaniin isa duute isii Rabbi Jannatul Firdaus Rabbi haa qananiisu maatii haftellee Rabbi sabrii fi imaana Rabbi haa kennuuf jechuu barbaanna. Anillee Asiinaa Ahmad Haji Bushiraati akkatti miiliyoon xiyyaati ilmaan shanii isbitaala baddannootiin ture adoon karaa dareettiin dabarfadha jee odootiin oofuu kun seennaan adaree seenutti narraa duutee akkasirra ifa karaa deeffadhee galfadhee isbitaala dhabaa jecha waan lafti nutti dheerattee jirtu. Akkasitti anillee nama hin qanumaan hima. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana haadha Fuwaad naan jaan. Kaafiyaa Shee Abdallaa naan jaan. Ollaa amma nama du'ee kana biyyoon ollaa kiyya kara kaanis rahimaa. Rakkoon ta'e guddoo jechuudha. Isbitaala dhaba. Kanaafuu kunoo kiiloomeetira 160 foyi bakka nuti itti aanu jechuudha. Guurii kan nu barreessanii karaan isaa maadhaa osoo achi aanu oksijiinaas hin qabdu. Rakkoon sun jechuudha makiinaanis karatti nurraa turtee akkasumas yoo sun duutisi sun san taatee rakkoo isbitaala dhabaa fi oksijiina dhabaa. Tana qofaa miti rakkoon sun ni jirti. Nammoo waa itti himanuu dhabne alhamdulillah jennee amma wallaahi billaahi hedduu gammanne. Takutteen rabbi rahmata haa godhuu fi tajirtu jechuudha. Mucayyoo takka taniin aayyadaa ta'uufan. Kunoo gaara gaafaati jedhanii reefarii nu barreessan jechuudha achiis. Asiis kunoo aanaa burqaatti asiin fide. Ammas reefarii jedhanii nu barreessanii osoo achi deemtu jechuudha. Kan bakka san hin gahin karatti ilma hojii duute jechuudha. Nurraa duute. Rakkoo sanaa jira. Rakkoo sana namatti himannus ni dhabne. Ammoo alhamdulillah eegummaa nama kanaaf rabbiin nu kaasee namni keenyallee kan nu hadoodu kan jiraatu taate galata rabbiiti jenna. Rakkoon jirtu tan himachuu ni beekna bakka itti baafanuu dhabne malee rakkoon ta'e yoo furmaata kan harkatu taate dirmachuu kan harkannu taate kan duraan dhabnellee ni sabbarra taaftee irra guddoodha. Anis tanuma taniin himuu deemu. Assalaamu alaikum isiniin jaa rabbi isin haa jiraachisuu jaa. Mootummaan nama maal jetta mootummaallee nu dhageessee waan kana nuuf haa guutu waan jettu hoo maal qabda mee? Rakkoon ta'e guddoon nama kana osoo gaa'ee haakimu jiranu osoo rakkoo tana silaa waan barbaachisaa harkachuu jiru yoo du'e nama kun gaa'ee ni sabbaran jechuudha. Hedduu sabbaruu dadhabna ilmaan keenya kan dhabne jechuudha. Nama 1 fi 2 fi 3 fi 4 illee miti. Amma hawwituu keessa jiru jechuudha. Toollaa kiyyaa tarahima kiyyaa mucayyoo haadha ilmaan shanii jechuudha. Riifar nu barreessanii karaan isaa maadhaa osoo bakka san hin gahin waa takka sichiinas hin qabdu onnee dhukkuba onneen dhaabbatte jechuudha. Hafuura baafachuu dadhabdee amma kan jiru deemnu. Eessatti duute isiin tun? Seensarra duute jechuudha. Seensarra duute. Namni hojii jiru ni jira isin keessa? Haadhaa hojii jira nullee hojima jirra. Akkasitti nullee hojii jirra. Hafuuritti qabamee jechuudha. Atis hojuma jirtaa? Qabee hojiin hin jira. Harkuma keessan irra duute? Harka keenya irra duute. Hafuuraa qatitti jaa wanta funyaan itti kaayan hin jiru jechuudha. Karaan dheeraa. Tokko qofaa jira. Tokkichaa sun gaa nama as jiru kanaaf dhiisanii isii takkitii sangaa akkanumatti oofne jechuudha nuti hoggus. Akkanumatti deemte? Akkanumatti deemte. Karaa dheeraa kana. Deemte karaanis dheeraadha. Kara duute jechuudha. Kanaaf mootummaan maal nuuf haa gootu jettama? Mootummaan gaa haa nu gargaartu. Isbitaala haa nu ijaartu. Rakkoo gurguddoodha amma ta jirtu tan. Mucayyoo tiyyaas amma taniin dhala jechuudha. Haadha ilmaan lamaati. Roomaa Abdi Rashiid jedhamti. Asii mana hakimaa geesse ogguun mana hakimaa geessu deemi naan jaan deemini naan jaan ogguun deemu jechuudha. Osoo bakka san hin geeyini mucayyoo sun ilmoo san karatti dhaltee. Riferii. Karatti dhalteeti. Narraa miidhamte isii sunu hanga ammaa bifa isii hin deefanne jechuudha. Rakkoon ta jirtu tana gurguddoon ta jirtu bakka itti baafannu dhabne mootummaan tajaajila rabbi haa jiraachisu. Dhugumatti quuqaanu dhaabbatu kana eeganurraa buqqaasan. Illee daa'ima goona kaa ilmaan kana gaa akka maletti akka malee ilmaan kana dhabu jira jechuudha. Akka malee dhabu jira sabbarullee dadhabne silaa osoo tajaajila nu harkate numa sabbara rabbiin nurraa fudhate jenna. Ammoo sheenaa guddoo tan nu jirtu osoo bakka san nu hin gahin nurraa du'aa jirtu ijoolleen. Haati ilmaan meeqaa haadha ilmaan lama ta ilmaan shanii akkasii nurraa dhumaa jira rakkoon ta'e gurguddoon isbitaala tan nu jirtu. Namni jiru waan nyaatu hin dhabu rakkoon ta'e guddoon ta furmaataa kan nuti barbaannu jechuudha isbitaala. Maal ta'e buufanni fayyaa kun maal ta'e buufanni fayyaa ni jiraame? Inumaatu qursumaanuu takka hin jirtu sireen hin jirtu meeshuma takka illee hin qabanii. Kanaafuu bara waa takka mana keenyaati. Nama itti baay'ate moo maali osoo buufata fayyaa? Namnis hedduu jira sireenis hin jirtu kursummaan irra taa'anuu hin jirtu. Inumaa maraamarumaan hin jirtu waan itti maraamara ilmuma tanaa itti baranuu agarre. Maalummaa namaa kanaatis waan meeshaan hin jirreen namni kun rakkoo tana qabaa wannummaa na danuu baasaatu hin jirtu yoo riifar nu barreessanii adaree faa dhayine malee maalummaa nama kanaatiif meeshaan hin jirtu. Karaa kaani isbitaala guutu jennu waan hin jirre kun amma. Barulaa afur shanfaa ta'uu danda'a waa xiqqishoo baramma. Nama heddummaate kanaafuu rakkoon teenya tanuma meeshaanis waan hin jirre nama dhabneetii miti meeshaatu hin jirre la mannis xiqa namaa irree heddummaati. Ammas nu Karaan fagoommas. Ammas nu gadi namni heddu ka silaa jiraatu ka baadiyyaa kun heddu isbitaala nuti qabnu silaa kanumaa qabadhu kanuma burqaati. Kana ola kun nuti jennu sun kiiloomeetira 150 qabadhu itti deemuun karaanis hamaadhaa qabadhu. Kanaafuu rakkoon teenya guddoon isbitaala dhabaamma meeshaatti fayyadamnu dhabaammaas. Nama ni qabna silaa kan nu tajaajilu ilmaan rabbii nuuf barsiise rakkoo teenya isbitaala dhabaa fi meeshaa dhabaa waan namni keenya mara rakkoon itti dhufte. Sabbarumaa hin dandeenyu nama kana sabbaruu dadhabne jechuudha meeshaa dhabaa. Tarabbiitti isaa jiraatu nama waan itti sabbaranii jira namni kun osoo tajaajila nu harkate ni sabbara. Amma tanaafuu takuta rabbi rahmata haa godhuufi. Amiin amiin. Isinillee rabbi haa jiraachisu. Rakkoon ta'e guddoon tana amma taasiyaan kun haadha ilmaa shanii bultii 15 har'aa hojii kun guyyaa 15 haati ilmoo saniitti na bira ta'isu tan. Ijoolleen isii jechuun tan silaa atirraa duute xixiqqoo tan amma tan arbeessii gogaa kanatti qabdi. Sabbaraan jirtu haadha ta dhaltee miti nu ollaa kun osoo bakka san nuu dheeyite. Jenneeti rakkoon tun nu jirti jechuudha. Kanaafuu tanuma taniin jiru deema. Ayyee galatooma. Barsan marakkoon jenne man tana laa. Amma nama hedduu dhalchiisa haadha malaata. Kun nam shani taatu bakka takka ceemuu qabdiimi. Kulonfaa. Yoon dhufe nam 10 dhufe. Bakka yoon mala rabbii tanatti gaa firaashuma isaanii fidanii irra dhalan malee hin harkatu haa. Horsiin da'umsaan jiru. Horsiin hin jiru. Manni itti achi dabarsanii itti dhalchiisan hin jiru haa. Manni duraan xiqqishaadhaami. Gaafa biitti xiqqishoo hanga xiqqaati ijaarame isbitaalli kun. Hanga sana ammaan tana namni dacharra deebi. Dacharra deebisa furmaata hin qabu gaa namni hangi eessa seeneeti eessatti furmaata gootiif silaa ijoolleen amma baratte ni ciifti. Kiflii takka qofa. Kiflii takka qofa eessatti furmaata godhaniif gaa namni dhaqee kalmatti ciisa malee waa takka namni furmaata godhuuf hin jiru bakka itti furmaata godhaniif hin jiru. Nama kudha yoo ciniinmuun qabde haacha keessa dhaluu danda'u namuma lama moo sadii kun torbamma alma kana rakkate jechuudha. Alma kana rakkoon Alma jira moo akkuma finne bakka tutti jirtimi asuma bakka finne takka malee taa finne asuma tulma dhaltee. Amma obboleessi keetaa ilmoon obboleessa kiyyaa takka bara dheengaddaa mana dhaltee buufata bareedaa geessanii buufata bareedaati kan nuti karaa haruchiisanii gizee adara seentu halkan tokko gubutte duute ilmoo fi haadha hojii reeffanitti fidan asitti. Asitti deebise. Asitti duute. Silaa gaasoo bareedaa sanii kaasa hospitaalli jiraate furmaatan hirkattiimi. Harkatta sila. Furmaatan hirkattiimi eessa harkatti gaa ogguuchi dhayite fagoo duute duutu gad deebisanii asumatti awwaalle magaaluma sanatti kan bareedaa sanitti hin deebisin. Ilmoo isheen Rakkoon meeqa ilmuma fidan. Yoo nama meeqaan rakkoorra jira haa rabbi furmaata nu haa kennu gaa gara isaati. Amiin amiin. Sanuma malee wanni gaa ijoolleen tunis amma nuun taane jentu hin qabdu gaa mana hin qabne hospitaala hin qabne. Sirri sana sirri. Qoricha isaatis nu. Qorichaa hin qabdu haa furmaata meeshaatu hin jirre haa. Amma dhiyoo tana aanaa baddannoo hospitaala osoo mana hospitaalaa keessa jiru micoota takka bareedarraa fidan. Mana dhalti baddan as fidan buufataan gisee fidan. Hogguu buufata buufata dhuftu miciyyoon anti dhiiga dhiiga kaasi kennitu meeshaan qabdu deemi jaanii micoodha. Miciyyoon hogguu baddannoo aanaa keenya kun jeeni baddannoo fidan. Micoon seennu bira warra bareedaati micoon anis hin beeku. Ursheecha koo hojii deemti. Kun hogguu waan ijoo keessaa baate. Dawaatti waan hin gooneefi asumatti duwwaa karaa dheerinaa godhe gaa maal goonaaf jedhu dubbata. Karaa dheerinaa godhe maal goonaaf itti bakka nama yaammadhu uffadhu jeen. Abbaatir kun fide duruu bee amma kana jedhu horiineen suurri gartee silaasii qochi dhaqee jiru kun horiinee abbaatir dhaqqabnee fi deebifnee bakka reeffasii irra keenya fi micoo oguu dhalte. Akkasuma bakka gara deebisne reeffasiidha jechuudha. Ilmoo loonii duute. Ambulaansiidhaan deebisne. Ilmoon ilmoon naga qabdi. Jala geessee tokko tokko irraa deebatanii ilmoon naga qabdi. Mana dhaluudhaan bareeda mana dhaltee gisee bareeda buufata bareedaa dhalteeti. Bakka dhiiga dhiiga facaa qabdi intalti tun jaaniini bad burqaa fidan. Ogguu burqaa fidan dawaa kana hin qabnu jeen. Hospitaalli hin jiru. Hospitaalli dawaa kana hin qabnu haasii kuni baddannoo jeen intalti lubbuudhaan as dhufte. Bakka gisee baddannoo seennaan nutu keessaa baate miciyyoo. Miciyyoo takkitu sandate daa'ima. Bakka rakkoon teessan isin hospitaala dhaba keessaniif dawaa dhabuu keessan. Hanqina kanaa qabdanii jee mucaan baddannoo itti gaafatan sana hospitaala baddannoo sun hanqina qabdanii dawaan qabdan malee hospitaala qabaachuu oftiin bu'aan qabdu hanqina dawaa itti nama goote meeshaa itti maraamare waan hin qabin malee saamcoo tura lubbuun sinii baraaramtii jeen duutu. Sassaniin bakka duutu si gaama irra deebisnee karaa bareedaa deebisneef jechuun mucaa illee maqaa isiin beeku ishee tokko hojii deemti. Hedduun nu rifachiiftee hundillee boonyee boonyee keessa maraatee nu kennu harka yeroo bareedaatiin ni waliif. Akkasii galquchis. Burqaa gadi yoo haa. Burqaa gadi. Burqaa raas. Burqaa as dhufteeti asirraa dawaa dhabdee baddannu bareessee qaba aanaa kana. Kisee baddannoo dhuftu akka seenu jechuun namni irraa deefee baddannoo san ciisu jiru hospitaala nama geessee namni tattaa'u jiru. Warra burqaa ta'e nama taa'u namni iyyuu beektaa onoltaa kisee olii dhufee ta'u walitti namni kun. Sanii warra bara warra burqaa ta'e naan horiyaa bira dhuftu. Oggurum ishee tokko isaa ishee namchi ishee tokko bira taa'a. Gisee dhufanii ol bakka aduute obboleessee maal seegoona jaanii. Fageenya karaatti siraa duute silaa baddannoo burqaa sanatti dhaqqabatteen dawaa kan harkattu taate sii baraaramti. Tun qadaa miti qaddara siraa duute rabbi siyaasa barsiisuu jaanii. Akkasii bakka mucaa abbaatir yaadne ambulaansii finnee keessa deebisnee fi galquchiisee gurbaan sun akkasitti hin tarsante. Kophaa isaa ilmoo daa'ima harkaa qabdi haati harkaa maraattee kuttee haati isaa harkaa maraattee kutteeti ilmooti dhabuu hin danda'u jimanii darbeette. Harka illee kuttee sun yaada qajeelaa kun buufata buufata baddannoo san jala ichi jala qabnee haadha san fuunee dirqii bamuudhaan keessa kan nyaanne hojjetu. Ani hin deemu biyya san gadi hin deebi'u waan ta'eef. Akkasitti rakkoon hamtuun addaa mudachaa jirti waan rakkoo laala hanqina hanqina qabna hospitaala daran dawaa qabnu meeshaa hospitaala meeshaa tartiibaa kan qabnu qabnu. Hanguma jiru kana keessa silaa meeshaa tartiibaa sirrii kan nu buusani ni baraaramti lubbuun teenya garuu haa tarabbi beektaa keessa dhaquu hin dandeessu. Hangasitti meeshaa rakkoo meeshaan nu jira.